Namaati. Namoonni nu gonfatu yoo laalan daa'imaa eenyutti himaa. Maal jiraan ilaan ganama taa'ee seegee. Wanti akka tasaa ta'ee shaana fideen jirtu. Waa'ee adii gahee garuu kuma tasaa adiin jirtu reera. Taa'ee gara mataa. Nagee qabda haatina. Kun si adii ergee. Illaa illee saatiin bira takka si adii. Ayeegaan gabbees barbaadu eegalee dhufte. Ayyee taa'ee. Taa'ee. Waliin dayfannu yaada garaadhaa wal dabarfannaa guyyaa guyyaadhaa. Maashallah maashallah. Gwaayeen si beekan jettu saati. Bari mucaa yeroo dura ol seentu mana kana. Mucaa addatummaan siraatiin wannaa ajaa'ibsan jettu. Lafattiin kophee dhageesse. Wallaa wallaa dhugaan sin jaa. Silaa hin jira silaa maalan gudattee isaa eegaame. Biqaan wallaa biqaan eegas jira. Qaanfatina egaa maal qaanfatina. Namni mana keessa. Qaama haasawaa. Sabo mee jiran. Maal dura? Shurufkaata kan na dhufe maali kun? Samaalitu? Moochin beeku shurufkaata kan na dhufe. Awoo gaama feeraan waan jira. Hin beekne gaafuu mee Shurufkaata maali? Shurufkaa Yoo dura mi'a. laala gaafuu hin beekne gaa. Haa. Suuraa maal taate? Shurufka shurufkaatti Ati beekaa nama bira dhufte. Awoo maal mataate? Awoo rabbi sodaadha aboo Kanaas seeti. aboo affeerraa miti yoo laatan maal? Maalumarraa baastee wannaafuun golle kana maalirraa baaste? Isa kan jibaran setelah ini. Ayyama silaa kun faayini. Mee qoy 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 awoo mee maalirraa akkana godhuu dandeessi saayiba kiyya? Bakka isuma kanaatittu yeroo hedduu suuquma kana hunda keessattuu giseen arge waan akka keetii kana warra faraayin tolchanaan jaa kalaas waan dafaruma isaa kanaa ofirraa dadhabee kalaas waan guyyaatiin si gurguradhanaan jaa beete afanumaafin gaa kalaas boonis yeroo hedduu kana jeena adda addaa ture anis kan beekuttiin gaa kalaas hangaruu akka inni afeerraa nama wajjin qabu hin beekne kalaas boosaniif akkas godhe gaa. Dubbiin dubbii dubbii waan tana amma gaa tana jettanii isinis kana hin jeenaati. Aboo kana kan dubbii qabutti. Aboo akkamitti kana nama goota gurba. Maal seetini beektaa? Boo amma sana nama guddummaan isinirraa fi taboo hiike gatata mee amma kana si manguddummaan isin gidduu fida. Gattaan isin jeeqa. Aboo gattaan yoo guddaa badii guddaa qabdaa jirbi. Jirbi baduu waa isa deemtaa miti. Akkamitti kana godhuu dandeesse mucaan kana akka nama waan guddaa takkatti jimaa kana sirraa bite akkamitti kana nama gootamoo gurbaan kun gurbaan ni jira waa hunda caalaa saahiba keetii waliin nyaatta waliin dhuydanii turtan maalirra akkana godhuu dandeesse boo gurbaa. Awwa haatiba yeroo hedduu akkuma isin jeesan kaasaa baay'ee nama hunda keessatti amma duraas tara meeqa akkasii qeesse boo nama meeqa keessatti aan kana isaa miti guyyaa jiraan isa gurgura amma durallee kana akkana godhee waan karaa osoo naan baararraa ol deemu karaan beeknetti araba na gurgurate. Boo akkana goota biyyi himee boo'atu. Gaaf takka garuu guyyaa takka irra hojjeteetan ture garuu qaamni afeerraa osoo qabu jaalalli isaa irratti waan kana hojjetan ni beektaa? Dhugaa. Garuu ammoo inni har'a waan kana irratti hojjechuu isaas hedduun guddaan takka irratti na shabanna jeetiin beektaa akka fayyatti. Si guddaa beekee narra dalaguu fedhe. Ayyee ayyee boo haala kanaan si balleessa. Walii godhuun gaariidha jechuudha. Si guddaa. Ayyee ayyee. Si dadhe jiraachuuf waan hin goone hin qabu. Waan ati naaf taate, waan ati naaf goote, dubbadha illee hin fixu. Haa ta'u malee. YouTube subscribe like share nu godhaadha. Koomentii sitti aanaadha. Kutaa lammaffaa kanatti aanu.